ke sarrasaat qophaa'eera isa si fuulduraaf fudhachuudha ammoo saayitii kana booda siif adawwalam nama si bukkee jiru kan kootti deemaan jiraa jedhi kan saa fudhachuudhaaf waardiyyaa ta'e maal ta'een jedhe jooni maal fudhachuudhaaf kan kee fudhachuudhaaf koshinaa sarraata nyaataata kan kee fudhachuudhaaf makiinaa nama miicca kan kee fudhachuudhaaf daa'ima boleettii keetii baatta kan kee fudhachuudhaaf hin jibbamta ergaan si qaba kana booda gimbira geessee fudhatta kan nama dhibu kiristaana ta'eetu waardiyyaa ayizaabotaati ati macaafa dubbisi Yaaqoobi kakuu baateetu biyya laabaati qaansiraa albaasa kan waaqayyo kakateef garaadha isaati keetti qaansiraa hojjeta garu በኢየሱስም kakuus baadheen qaansiraas baadhaa ta'ee sanattare hannoonuuf hin banamu sagaleen tokko si dhufee har'asitti dubbata kana booda dukkanaan argitu barii hin fudhan si bariyaa hin fudhan si bariyaa hin jettu osoo si bariyaa hiruyaa Yaaqoob isa dhumaa kakuusa qaansiraadhaan deebi'ee arge eessatti arge naa jettan laga Ordaanos bishaan bukkeetti arge isa gadameessa haadha isaa keessatti taasee lagatti arge Hoshama Hadiyaas baran akkasan jedhaanis isa kanaan dura si taasee utuu ispaaltii kana biran ga'een argita wayyoo nama kakuu amma ni raawwatutti abbaa arge sitti ejjeta wayyaa nama kakuu utuma nati nattuudha utuma balleessaa qabda gaafa si bira ga'u hunda ishee kafartaa yaabdee deemta jecha tokkotu akka kootti natti hin tolu maayidhu namoonni ani maayimiidhaa jedhu maayimii jechuun kan kiristaanaa miti maayimiin warra gooftaa hin qabnedha nuyi ko mataa namaa kan uume dokteerii Yesuus hin baannee deemna haleluuyaa waan fidala caafuu dadhabdeef waan afaan dadhabdeef maayimaa delemante ati ko nama guddaa mucaa nugusaati achuma ta'in isa dhufu eegeedha namoonni carraa keessaniin jireenya kissii keessa jirtan iski macaafa laalaaka mee carraa amma qabdanitti gammada maal argadheen gammadannaa jette lafamma teessu teessee turraan isa si fuulduraa harka keetti gala seexanni gaafa Yesuus itti taase hin tawaarranne gaafa Yesuus du'aa kee tawaarrade hamma jeesutti duukaa ture fakkaata ergaan qaba tari dubbiin kun madaa kee fayyisa lafa jirtu waan haaraa uffattee kaata nami tokkitti lafan amma jiru jedhaa yaate waan haaraa uffadheen kaa'edha Mordekaay hojiin isaa maa inni jedhe waardiyyaa gaafa ka'u gin hoyyaa mootii gonfoo mootii farda mootii yaabbatee ka'e ergaa asii qaba lafa amma jirtu poosaati asiyaa waan siif qophaa'e eeggattee uffattee warra si jibban itti agarsiisaa deemta taadaa Yaaqoobiidhaaf Mordekaay attamitti wal arga tureennaa jettan Yaaqoob gaafa mana Siyaaqii bade obboleessa sa'aatee bade asirin qabu indaa'u teelan bulle eessa bulee wangeelaa biqila lafa onaa yaa dhagaa keessa bule saantabatti nuteela buluun qabu waan ta'eef hojii kana keessa dhaqee biyya laabaatti galee si mucaan kakuu qaba malkii qaba waan ta'eef intala laabaan jaallatee hojii argate utuu waa waraqata qabaate wadaadara labaan nugusa waan ta'eef na irraanfatina jecha koo walitti fidaan jira
Gaafachi addee buugin dubartoota saawwan gaala fudhatee Yordaanositti gadi bu'e. Laabaantu nattammaate qabeenyaa kootu ankool ta'e gali biyya keetti dhee. Laga sanatti ergamaa eenyu arge? Ergamaa Waaqaa arge waldhaansoo qabee jedha. Gaafa badee tokkitti wayyoo ati as keessatti gaafa maatiin keessa jibban tokkitti koo dhangalaaseen sitti dubbadha ana haaraa taateetti galta. Harka kee achi ol kaasi. Kun hin raawwatu taanaan wayin na boosisaa jira. Guyyaa kana booda akka kanatti achiin kaatu kan moototaa uffattee kaata. ያዕቆብ የተባለው እስራኤል መሎ መጣ ከነግመሉ ከነትዳሩ ቶቦሲ ካኒጃኒያስ ሞርዴካይ ነምቺ ጀደሙ ገንፎ ሞቲ ሆያ ሞቲ ፈርዳ ሞቲ ያባቴቱ ዘበኛ ራገረ መንደረ ጉርጉዶታት ኤርጋን ቀባ ሐረ ጨራስ ገይቱን ተይን ከኩስ ገይ الراس كأتون تين بركة خوكي تجاه نمون كلام بود ستوفتان إرجع كيتي واقعي وجنجراتهم غاري جرانيت إننا قدنا كما سكرنا نقول أجرا واقعي amma guyyaa irraatti namaaf rakkina baay'ee yaaduun rakkinoota baay'ee dabarsee dhufe waan ta'eef rakkinoota baay'ee guyyaa qaba waan ta'eef rakkinoota baay'ee dabarsee dhufe waan ta'eef rakkattee dhiiftee badaadatti dhaga'ama. Sababni isaa rakkinicha keessaa isa si baasu sitti agarsiisa. Innis eenyonnaa jettan isa fannifame Yesuus. Rakkattee dhiiftee aysammanyi. Rakkadhee nama harkaa fuudhee jiraadheen beeku waan ta'eef dhabeetti hirkadhee narra ga'e dhabdeetti hirkadhu har'a geessite taanaan borii fooyyaan mootu jira. Haleluuyaa. Alifan dubbadha beektaa firan qabdu obboleessan qabdu sanyiin qabdu si dhiisaniiru miti tuu raajin raaja. Deemtee irra baata miti deemee si fida. Irran deeme. Deemtee irra baata tun ta'e deemee si fida Waaqayyo. Inni si jibbundu maalan jedhe baraasa jibbundu Indagam irra deebi'aa jira isa dhuunfadhu argaidha. Wangeela si ajjeese taanaan mootummaan irdaataa si hin baasu. Wangeela si fayyise taanaan bakakkaan sitti bu'ee si hin danda'u. Isheen maa iyyaa ameen jira iyyaa kaati. Qaaxamtu. Biyya lafaa kanarraa qorichi yookiin dhukkubni qoricha hin qabne rakkina. Maalan jedhe? Rakkinni maal hin qabu jedhe? Qoricha hin qabu. Hundumtuyyuu qoricha qaba. Mee rakkinni garaa nama ciniina moo garaa nama kaasa moo dhanna nama guba? Jijjiirameera isan eegaa jirutti jedha. Afuurri Waaqayyoo galgala gaafan kan takkataa ta'e nama 180tu jijjiirama naan jedha. Infitu. Ittan deebi'a dubbiin kun dubbii ba'eessa. Uffanni gonfoon fardeemini kun gurguddoota mootummaa warra beekamoo keessaa isa tokkoof haa kennamu. Innis namicha isaa mootiin ulfina kennuufi jaallatu sanatti haa uffifamu. Namichis fardicha irra taa'ee karaa mandaraa isa beekamaa haa adeemsisu.
fuula isaa duras adeemee kunoo namni mootiin jaallatuuf kunoo namni mootiin jaallatu nama kaleessa farda miicu kunoo har'a farda yaabe nama mootiin jaallatu ergaan sii qaba hammamiyyuu dadhabaa ta'e hammamiyyuu cubbamaa ta'e inni si waame si beennaan kunoo namni waaqayyo jaallatu kunoo namni mootiin jaallatu Itoophiyaa irraa Ayirooppaa dhaqee tajaajilaa jira guddisa lafa nama jiru irra jedha irra deebi'a jira irra deebi'a amantiidhaan tokko lama sadii isa boriitu caalaa kanammoo beeka jedha ayyaati eenyurraa dhageesse jedha fudhatteetta qulfiin sitti kennameera lammatu barakkina akkati jettuun barbaadu sin jaallatanii ollaa keeti lafatti sitti gurguratanii deemu lafa sii bal'isuuf si jibbu in ari'aa waaqayyo yeroo isheen bishaan sitti dhangalaaftu ati immoo dhadhaatti dhangalaasi fuunfataa nyaattu du'a koo eegu Yesuusin jettee du'a eeginati isa mataa ishee keessa abiddatti ta'ee seeta dhangalaasu macaafatti bani isa caalu uffattee galta achuma turi isa dhuma gara maasii biraa dhaquun sin barbaachisu Ruutii boqonnaa 3 asuma turi jedhe fuudhuuf jedhama Boaz inka lafa maqaan siraa hojjettu turi kaampaanii sana bittee galta